Koomishiniin marii biyyaalessaa Itoophiyaa torban dabarsine ajandaalee mariif ta'an walitti qabuuf qaamolee hawaasaa garaa garaa bakka bu'an jedhe. Walitti qabeeruun gaafa waxabajji tokko bara 2024 Finfinneetti ifatti jalqabsiisuu isaa saba himaaleen mootummaan hoogganaman tamsaasa kallattiin sirna jalqabbii kanaa dabarsaa turaniiru. Ministiri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed sirna marii jalqabsiisuu kanarratti haasaa dhageessaniin Itoophiyaa keessatti seenaan waraanaa dhaabbachuu akka qabu, mariin aadaa godhatamuu akka qabu, Koomishinii marii biyyaalessaa kanarratti mootummaan isaanii dhiibbaa akka hin taasifne, yaadota marii kanaan ka'anis mootummaan isaanii fudhachuuf qophii akka ta'e eeranii, garuu immoo mootummaa ce'umsaa kan jedhamu Itoophiyaa keessatti kana booda akka hin jiraanne jala sarareen beeksisuu barbaadaa jedhaniiru. Barasaa Abarraa ogeessa bulchiinsaa fi walitti hidhatiinsa biyyootaa kan ta'ee fi Yuunivarsiitii Adaamaatti barsiisaadha. Marii biyyaalessaa taasifamu keessatti dursanii bu'aan marichaa maal ta'uu akka qabu akeekuun maricha irratti dhiibbaa qabaata jechuun haasaa muummicha ministeeraa irratti akkas jechuun ibsa. Bu'aa mariin biyyaalessaa fiduu malu akeekuun al tokko tokko mul'achaa jira jechuudha qaamota garaagaraati. Haasaa muummicha ministeeraa dabalatee wantoonni akkanaa marii sanarratti amantaan jiruu fi hirmaachisummaa isaa irratti gaaffii kaasuu malu jechuudha. Adeemsi marii biyyaalessaa keessa darbuu qabu akkuma bu'aan inni fiduuf eegamu abdatamu sana gatii guddaa qabaa jechuudha. Adeemsa sana keessatti of eeggannoo cimaatiin keessa darbuun baay'ee barbaachisaadha. Mariin biyyaalessaa qaama siyaasa biyyaalessaati. Adda bahee ilaalamuu hin danda'u. Guutama Daani'eel immoo ogeessa saayinsii siyaasaa fi Yuunivarsiitii Wallaggaatti barsiisaadha. Haasaan muummicha ministeeraa baay'een isaa barbaachisummaa marii kaaseera. Garuu immoo marii biyyaalessaa kana gara daangessuu waan fakkaatus of keessaa qabaa jala. Inni kun xiqqoo marii biyyoolessaa godhamu kana limiitii godha. Amala siyaasaa immoo gaafa laaltu kana jechuun balballi jiru kan tiraanzishinaal gaavermentii guutummaa guutuutti cufameera jechuun dandeenyu. Ganaa koomishinichaarraas interviyuu tokko tokkorraa ergasii booda kan isaan godhan irraa akka dhageenyatti stiil marii biyyoolessaa kanaan tiraanzishinaal gaavermentii barbaachisa jedhamee yoo murtii irra gahame yaada kana mootummaadhaaf hin dhiyeessina mootummaan isin fudhata jennee abdii qabna waan jedhan kaasan ni jiru. Siyaasi daayinaamikiidha. Waan dhaabbataa miti arraa hin fudhannu jechuu danda'u. Borimmoo haalli mijataa yoo jiraate qaamolee nuti amma kana waliin dhageenyu jedhan kun boora wallaga'uu danda'u. Kanammoo marii TPLF fi mootummaa badhaadhinaa kana gidduutti godhame irraan argina. Arruma kana TPLF deebi'ee akka paartii seerawaa ta'ee gara mootummaatti deebi'uuf haala mijeessuudhaaf paarlaamaan taa'ee murtii murteesseera. Kanarraati kana dargitu siyaasi wanna dhaabbataa mitis. Dhaabbileen siyaasaa karaa nagaa sochoona jedhan kan biyya keessa jiran Adda Bilisummaa Oromoo, Koongiraansii Federaalistii Oromoo akkasumas dhaabni IHAPAA fi INNAAT marii biyyaalessaa kanarratti akka hin hirmaanne ibsuu isaanii gabaasa keenya keessatti gabaasuun keenya ni yaadatama. Ministiri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed haasaa sirna jalqabbii ajandaa marii biyyaalessaa sassaabuu irratti taasisan keessatti qaamoleen kanaan dura marii taasifna jedhanii nu kadhachaa turan koottaa ni mari'anna yommuu jennu gammachuun keessatti hirmaachuutu irraa eegamaa jedhan. Barasaa Abarraa gama isaan marii biyyaalessaa taasisaa marii siyaasaas taasisuun ni danda'ama jechuun ibsa. Mootummaan ce'umsaa gaaffii uummataa yoo ta'e tarii hundaa'uu danda'a. Gaaffii uummataa miti yoo ta'e dhiisuu danda'a. Kuni bu'aa marii biyyaalessaa fidudha jedhee yaada. Sana bira darbee qaamoleen hidhannootiin mootummaa walii wal falmaa jiranii marii biyyaalessaa keessatti hirmaachuuf haala aanjissuu tarii osoo gara marii isa hawaasa hirmaachuutti hin seeniin dura hojii hojjetamuu qabu natti fakkaata. Inni kuni galmaan hin gahiin hafuun tarii ammallee hirmaachisummaan kun gaaffii keessa galaa akka deemu taasisuu danda'a. Gama biraatiin marii biyyaalessaa cinatti marii siyaasaallee gaggeessuun ni danda'ama jechuudha. Haalli Itoophiyaan keessa jirtu keessumaa gama waraanaa fi siyaasaan tasgabbii dhabuun beekama kan jedhu guutamaan mariin biyyaalessaa garuu rakkoo keessa taa'aniis ni taasifamaa jedha. Haalli biyyattiin keessa jirtu hundumti keenya akka beeknu rakkisaadha. Wal waraansi bakka bakkatti humnoota mootummaa fi qaamota hidhatanii socho'an gidduutti gaggeeffamaa jiru. Mariin biyyoolessaa kunis muuzilii akka barbaadametti gaggeeffamuu danda'a kan jedhu gaaffii namatti taasisa. Gama biraan immoo muuxannoo biyyoota biraa yoo laaltu mariin biyyoolessaa kun haaluma mijataa keessatti qofa kan godhamu yeroo baay'ee biyyoonni rakkoo siyaasaa wal xaxaa keessa jiran marii biyyoolessaan. Rakkoo isaanii sana furuuf yeroo yaalamtu jira.
So marim biyolesa hal mijata kesa tu tu atabeni kena tamazaru rakko tu ma biyoni kaban sana diwisani fun dafsa ka formata tu kot ini la ala mawan tefi yada kana laman wal berarti kaban cutu gari dai de yada. Itu dabalunis mari biyolesa taisa kamule hitanun motumba warana jiran walin mari siyasa taisunis nidanda amajala. Gama tu kon marim biyolesa gudama gama berani mu kamut ida tani wajib gatani maria cu kam ni sadefam bakar gama timu maria tunis wanjuru da sun mu debi se mari biyolesa thala yero mije sujira marim biyolesa umtimu debi se tu mamu negotiation idaf mediation idaf yero thala mije sujira halak abatama me Ethiopia kesa jiruni fi abun siyasa kan kesa tihnirman akasumas bakka kamolen hit annon motumma wali wal warana jirani ittibai maribi ya lesa kana malta udan da jechun kesummo takof gafin ESF wal duradu bana kas jiru adem sa maribi ya lesa kesa ti wala matu egama nitoko maricha bifa kajelo dan ittifaya damani yukte jurtu furachu ittifaya damur nilamma fanimmo marisan abjizu gochu yukanimmo bifa malle ittifaya damun danda ama jechu maribi wani jennukuni wantoota bu'uura akka biyya tokkootti siyaasa biyya tokkoo barbaachisan irratti ta'anii mari'achuudha. Sana keessatti immoo qaamoleen siyaasaa garaa garaa fedhii mataa isaanii qabu. Kan biyya bulchus kan mormanis jechuu gooti. So waan lama barbaada tokko deliberatiiv diimokiraasii wanni jedhan tokko jiru qaamni biraan maal barbaada isa jedhu konsiidar gochuu qaba. Qaamni gama kanaan jiru oopenii ta'uu qabummoodha taandii isaanii jijjiiruudhaaf sababa gaayoo qabaate. Fedhii siyaasaaf qofa miti naashinaal diyaaloogiin kan godhamu gama mootummaanis gama kan biraadhaanis jechuudha. Keessummoo tokko barasaa barraa fi guutamaa Daaniyeel guddaan galateeffadha.